Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 12. Dukkana isaanii baay'ee waaqayyo boojee gara mandaraa Samaariyaa fideera. Dhaabatee waaqessu. Coba. Lagi bakka akkuma soogidda yeroo bishaanitti bu'u hattaa deema, cobaa deema, cobaa deema. Mataati kun kan dhukkuba. Anaan gaafa kan mataa qabeena dhukkuba manatiin Wanti hundumtuu dukkanaa'eera. Abdiin hin jiru. Mana isaa keessa taa'ee ooluu dadhabu, kan mana isaa keessatti gaafa du'u, mana keenyatti garuu lubbuu baay'ee bakka. Galanni siif haa ta'u. Qulqulloota kee gubbaatti burqaan kee haa baramu. Harki isaanii haa eebbifamu. Eebbisee haa eebbifamu. Sanyii isaan dhaaban hin maseenii haa eebbifamu. Boorsaa isaanii eebbisee haa eebbifamu. Balballi kee irratti haa banamu. Yaa Waaqayyo, bakka isaan jiran keessatti mallattoo kenniifati. Hojjettuu kee mallatteessi. Hojjetaa kee mallatteessi. Hin barata hin qota yoo ta'e mallatteessi. Hin nagada hin hojjeta yoo ta'e mallatteessi. Jallaan hin danda'e. Gooftaa koo mana kee ijaaraa oolaniiru. Fayyanii mirkaneeffataa oolaniiru. Fayyina isaa dhugaa ba'aa oolaniiru. Dafnoon fayyina baatee taa dhufu. Facaasaan fayyina baatee taa dhufu. Kamisni fayyina baatee taa dhufu. Jimaanni fayyina baatee taa dhufu. Hadhaan isaanii haa mi'aawu. Qoraattiin isaa waraanu haa daaraatu. Hiyyummaan dhiisee haa baqatu. Dhukkuba keessaa dha'eera. Hiyyummaa irraa dha'eera. Rakkina irraa dha'eera. Rakkisaa irraa dha'eera. Cubbuu irraa dha'eera. Waaqayyoo sodaachuu isaa hundi ragaa'eera. Waaqayyoo jiraachuu isaan badhaaseera. Kiyyoonni Yesuus Kiristoos inni Phexrosin qabe, inni Elsaa'iin qabe, inni Maarqos Maatiyoosin qabe, inni Phaawulosin qabe, inni ergamoota raajota qabe. Saba hojii kee hojjetu kan jabeessee haa qabu. Biyya lafaatti hin laatinee. Eessumatti hin laatin durbiitti hin laatinee. Intalatti hin laatin ilmatti hin laatinee. Abbaa maraara manaatti hin laatinee. Harka kee caalaa. Harka kee wayyaa. Harki kee dhuma namaa bareecha. Harki kee gaggara namaa bareecha. Harki kee buddeena kee keessa nama baasa. Harki kee leeyyoo nama oolcha. Harki kee nyaatamuu nama oolcha. Harki kee ulfina namaa laata. Harki kee bara baraan jabeessu sanaa qabu. Biraan hafin abbaan ilma biraan dara biraa. Haati ilma ishee intala ishee biraa hafti. Ilmis intallis maatii biraan hafu. Geggeessanii biraa deebi'u.
geggeessaan bara baraa kan namaa godhusi du'a garasitti namaa wajjin jiraatta hidhaa kamirra nama hiikta namati eebbifti abaarsu hin danda'u namati deeggarte kufaatiin hin danda'u namati dhaabdee homtuu buqqisu ittisa baganaa harka kee gubbaatti jabaatee dhaabbatu. Hallelujah. Keeplandalo shalatia. Sanyi sabbacasani biqilaasan dhaabani abaastu barakachuu adeemuu hin dandeenye Yesuusiin. Turnoo isaaniin caanbaasiidhaan kennaadhaan waadaadhaan nan fayyee an nama du'arraa fedha warra jechuun mana kee keessatti gad baasan biqilaa isaan irraa kan fidan dallaa irraa kan fidan maasii irraa kan fidan ija bunaa kan fidan ija minaanii kan fidan astaan immoo torbaniin hojii kan hojjetan gatii guddaan irratti mee jechuudhaan waaqayyo du'a keessaa na baasee jechuudhaan anna kootti uffachuu warqee keewwachuu duwwaatu hin ta'in waaqayyo kophee duwwaa natti kaa'ee miti hojii naa hojjetu jechuudhaan waaqayyo badhaasii lammiin isaanii argee hin beekne isaan gubbaatti haa dhufu qeesheen qeesaa eebbikee haa dhaabbatu qeesaaf qeeshee eebbikee haa buufatu qeesaaf qeeshee eebbikee haa buufatu maasii ishee maasii isaa gabaa ishee gabaa isaa ilaa barakata waaqaatti dhangalaaseera ilaa qulfii waaqaa irratti baneera ilaa kakuu eebbaatti gadhiiseera ilaa alaabaa galataa irra dhaabeera ilaa galaana ulfinaatti baaseera bara keessa kan deemu barri kan baatu bara keessa kan deemu baraan kan deemu baraan kan baatame ergamaan du'a murtutteen du'a du'i yeroo malee du'i akka malee maqaa Yesuus Kiristoosiin badhatee biraa darbu.